Ashama harka fuuni akkam jirtan naggeeffattoota fi do'attoota keenya. Kun qophii raadiyoo sagalee bilisummaa Oromoo torbanitti guyyaa tokko jimaata isiniif darbuudha. Akkuma beekamu qophii keenya har'aas qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaa kana dursuun kan isin faana turu an Jaal Shumburaa Odaa yoo ta'u, Waayilli Kiyyas Jaal Moosisaa Nagaasaa Nabukeetti argama. Egaa sagantaalee keenya har'aa hedduu qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Mee sana dura Jaal Kiyyaa Jaal Moosisaa baga nagaa nuftan siniin jedha dhaggeeffattoota fi do'attoota keenyan waa jedhiin mee. Ayyee atillee baga nagaa deegde Jaal Shumburaa. Egaa kana dura sagantaa keenya karaa raadiyoo sagalee bilisummaa Oromootiin darbu keessatti qophii addaa torbeetti guyyaa tokko darbu jalqabdeetti jirra. Har'a sagantaa sunitti fufeetti jira waan ta'eef sagantaa keenya har'aa keessattis taateewwan Oromiyaa keessatti yeroo ammaa ta'aa jiruu fi haala waliigalaa irratti yaadota tokko tokko ni kaasna waan ta'eef kanaaf hordoftoonni fi dhaggeeffattoonni keenya haga xumura qophii keenyatti akka dhufan ta'an asumaan affeera jechuudha. Egaa har'a mata dureewwan tokko tokko qabannees ni dhiyaanne jira. Isaanis haalli Oromiyaa keessa jiru maal fakkaata? Uummanni Oromoo yeroo ammaa kana Oromiyaa keessatti akkamitti jira? Mootummaan piipidhaa yookiin mootummaan bilisaginnaa biyyan bulchaa jira ofiin jedhu uummata Oromoo irratti maal raawwatamaa jira kan jedhu tokko tokkoonis ni kaasuudhaaf ni yaala. Akkasumas waraanni kaaba Itoophiyaa yookiin naannoo Tigraay fi mootummaa piipii gidduutti maalirra ga'e kan jedhuu fi kanneen biroosinis ni kaasna. Garuu sana dura Oromiyaa keessatti keessumattuu gidduu kana mootummaan piipidhaa uummata nagaa irratti uummata meesha maleeyyii irratti xiyyaara nammaleeyyiidhaan itti roobsee lubbuu qulqullootaa lubbuu uummata nagaa hedduu galaafataati jira. Akkasumas abbootii gadaa kan uummata keenya uummata karrayyuu akka malee miidhatii jira. Akkasumas uummata keenya kan dhiyaa tokko tokko isaaniitiin ajjeesuutti jiru. Isaa fi kanneen biroo qabannee isin dhiyaannee jirra. Mee kallattumaan Jaal Moosisaa nutti nuseessisi. Egaa atuyyuu kaasteerta jalqabaa sagantaa keenya irratti haala waliigala Oromiyaa keessa jiru ajjeechawwan raawwatamaa jira. Hidhaan jimlaa itti fufeetu jira. Ispeeshaalii miseensota adda bilisummaa Oromoo adamsanii hidhuun ammallee itti fufee jira. Egaa ammoo wanti torbe kana adda godhu mootummaan diroonii fayyadamee uummata nagaa irratti boombii roobsuudhaan ajjeechaa jimlaa raawwateetu jira. Meettaa walqixxee irratti. Horroo guduruu Wallaggaa Amburuu keessattis ammallee naannoo sanatti dugugga sanyii uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru daraan hammaatee deemaa jira. Godina Salaalee aadaa Wacaalee irrattis yakki raawwateera. Waadi kana dura Agarii Tulluudhaa fi Obbolayyaan isaa irratti Hirkoo Tulluu fa'aa irratti raawwate. Wacaalee Gubbichuu irratti raawwateera waan ta'eef kana kanaan walqabatee haala waliigala kaasuu dandeenya jechuudha. Waan lixa Oromiyaatti deemaa jiru kanarratti waan hawaasa jechuun danda'amaa jechuudha. Egaa yeroo ammaa haalli lixni Oromiyaa ispeeshaalii Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallaggi Bahaa keessa jiran akka baay'ee yaaddessaadha jechuudha. Kanaan duras kaasuudhaaf yaalleerra uummanni naannoo sanatti guyyaa guyyaan daraarama guddaa keessa jira. Ajjeechadha, saamicha waan hamaa keessa jira jechuudha. Kunis tumsa mootummaatiin waraanni warra faannoodhaa fi humni addaa yookiin immoo humni addaa kan warra naannoo Amaaraa wal ta'uudhaan qaamni sadii wal ta'uudhaan qaamni federaala irraa irratti hirmaatee jira. Qaamni immoo naannoo Amaaraa irraa humni addaa Amaaraa fi faannoon irratti hirmaatee saamichi gaggeeffamaa jira. Ajjeecha jumlaa gaggeeffamaa jira. Buqqaatii hamaan illee gaggeeffamaa jira jechuudha. Taargeetiin godhamee kan deemamaa jiru naannoo sanarratti guutumatti uummata Oromoo naannoo sanarraa buqqisanii dugugga sanyii gaggeessanii jiilchanii lafa naannoo sanaa qabachuudha jechuudha. Kuni barootuma mootummoonni biyya kanaa hundeeffamu irraa jalqabee irraa dhaabbatee beeku jechuudha. Barattee duruusis jalqabarra warra guduruu Wallaggaarran yaalii lafa uummata keenya buqqisuu uummata naannoo sana jiru ajjeesuun lafa qabachuu gaggeeffameera jechuudha. Bara Minilikiis bara Haayile Sillaasees ta'eetu jira jechuudha. Bara Dargii immoo naannoo biraarraa buqqisanii uummata Amaaraa kana
kabeela beela dawoo godhatanii naannoo Amaaraa keessaa walloon reestooraddaa iddoo garaagaraarraa buqqisanii achi qubachiisaa turan jechuudha. So irraa dhaabbatee beeku bara kanarra irratti gaggeeffamaa jira jechuudha. Waan sunii immoo guyyaa gaafa 19/2022 jechuudha onkoloolessa kana keessa uummata gandoota sadii warra Guduruu Wallaggaa aanaa uummuruu irratti Migir, Jawaagaa, Jaaboo, Daabbaa irratti daba hamaatu gaggeeffame jechuudha. Sunis maal godhani? Mootummaan qaamni mootummaa waltajjii iddoo lamatti gaggeessan agamsa irratti jechuudha. Waltajjii iddoo lamatti teechisanii warra iddoo agamsa gartokkee irra taa'anii warri amma iddoo biraa irratti waltajjii gaggeessaa jiranii yakkamtootadha. Mootummaatu yakkaan isaan barbaada waan ta'eef yoo ganda isaaniitti rakkoon tokko dhalate ganda akkamii irratti? Ganda Migir irratti, ganda Jawaagaa irratti, ganda Jaaboo irratti, ganda Doobbaa irratti yoo rakkoon tokko uumame akka birmannee fi isaan yakkamtoota jedhaniit waltajjii irratti itti himanii jechuudha. Warra immoo galjarraa iddoo biraatti teechisaniinis akkanumatti faallaa sanaa ta'a jedhaniin jechuudha. Warri mootummaan amma iddoo biraatti walitti qabee teechisu kuni warra mootummaan barbaadudha jedhaniit isaanis itti himan jechuudha. So uummanni sun akka waliin birmanne, akka inni sagalee waliin taane agartee yoo manni illee gubate, yoo ajjeechan illee raawwate beekin ajjeefama. Namni awwaalamaa jiru bineensa nyaachaara. Han ajjeefama illee akka kaane, akka waliin birbanne afaan wal jala balleessaniiti akka isaan waliin birbanne godhani jechuudha. So tooftaa kanaan dugugaa gaggeessaa jiran aadaa godina Horroo Guduroo Wallaggaa uummuru irratti dabdi gaggeeffamaa jiru dhugaa dubbachuuf taanaan takkaa Oromoo irratti ta'ee hin beeku. Seenaa keessattis bilileekis yeroo naannoo tuulamaa kana yookiin immoo akka isaan jedhan Shawaa kana jilbeeffachiisuudhaa fi waan akkanaa kana raawwatee jiraachuu. Amma Horroo Guduroo Wallaggaa irratti uummuru irratti raawwataa jira, gabsa irratti raawwataa jira. So uummanni akka waliif hin birbanne ollaa ollaa kan jiru afaan akka wal dhabu wal ganda sadii mootummaan ni barbaada yakkamtoota yoo ganda sadiitti waa gale akka birmanneef jedheeti waltajjii iddoo lamatti gaggeessee guyyaa eegganna akkanaan afaan wal balleessee hamma danda'an ajjeesaa, hamma danda'an saamaa, hamma danda'an immoo hidhaa jiranii si jechuu fi keessattuu kan baay'ee nama gaddisiisu ganduma Migir keessatti dubartoota 13 iddoo tokkotti ajjeesan jechuudha. Dubartoota 13 gaafuma 19/2022 onkoloolessuma kana jechuu gooti. Dubartoota 13 iddoo tokkotti ajjeessan jechuudha. Dubartiin keenya akka deenya barbaadan jechuudha naannoo sana irratti. Safuudha Oromoon dubartiin ajjeessu. Garuu warri diindiif gamaanutti dhufe affeerraa mootummaatiin fedhii mootummaa naannoo Oromiyaatiin ajjeechan akka karaa gara jabeenyi uummata Horroo Guduroo Wallaggaa irratti gaggeeffamaa jira waan ta'eef egaa uummanni Oromoo ammallee bakka jiru addunyaa guuturraa uummata kanaaf yoo sagaleen ta'een uummata kanaa yoo dhiyyin baay'ee hamaatu nutti deemaa jira asii jechuun barbaade tananii jaarsummura. Eegaa dhugaadha. Uummanni Oromoo yeroo ammaa kana rakkoo guddoo keessa jira. Godinaalee hunda yookiin immoo Oromiyaa guutuu jechuun haga danda'amutti uummanni keenya kuunsaanii hidhaatti guuramaa jira. Kuunsaanii ajjeeffamaatii jira. Kuunsaanii immoo biyyaa godaanaatii jiru. Beektota keenya immoo keessumattuu miseensota adda bilisummaa Oromoo irratti ajjeechaa fi hidhaan baay'ee xiyyeeffatamaati kan jiru. Kanaaf egaa. Kuni daayireektilii maal agarsiisaa? Kufaatiin mootummaati kan agarsiisu. Mootummaan tokko gaafa kufuudhaaf ka'u uummata dararaa adda qoodaa uummanni suni akka wal lolu akka waliin galle taasisa. Garuu dhumni isaa maal ta'a? Haqni immoo itti booda ni moo'a waan ta'eef uummanni suni dhumarratti maal ta'a? Qaamni shira xaxu suni ofiisaati kunuun kufa jechuudha. Kanaaf kuni mallattoo kufaatii mootummaa kanaati kan agarsiisu. Kanaan wal qabatee Oromiyaa keessa osoo hin bahinne gidduu kanammoo waan nama gaddisiisu waan nama mor kufaatii mootummaa kanaa mootummaan kun kufee aga jechuu hin danda'amutti uummata nagaa uummata lakkoofsanii jiraatanii aga beeknutti xiyyaarri nammaleeyyii kun yookiin immoo dirooniin jedhamu kun bakka waraana gurguddaatii fi dhaabbilee gurguddaa irratti yoo taargeettii ta'edha kan itti fayyadamuu danda'u mootummaan kun gaafa diinni tokko biyya sana weeraruudhaaf dhufe yookiin immoo daangaan biyyattiidha gaafa jeequmsa keessa galee biyyi suni lola gurguddaa irratti fayyadama malee uummata nagaa irratti uummata meeshaa maleeyyii uummata qotee bulaa homaa hin beekne irratti diroonii fayyadamuun seeraafis seeranuu hin eeyyamamu. Garuu mootummaan kun immoo maal godhe? Gidduu kana aanaa meettaa wal qixxeetti
ummata nagaa irratti diroonni sana fayyadamee ummata nagaa hedduu ajjeese jechuudha. Mee asirratti wanti jirtu yoo jiraate? Dhugaan ajaa'ibsiisaa kun amma waan dirooniidhaa fi yookiin immoo xiyyaara maleeyyii kanaan wal qabatee dhugaa dubbachuuf taanaan lola biyya keessatti yookiin immoo lammiilee ofii kiyyaafan bulcha jettutti daangaa heeraan tumamee jiru biyya tokko keessatti waan kana fayyadamuun yakkaa jechuudha. Mootummaan kana fayyadamuun danda'u ture. Boombii qilleensarraan uummata nagaatti roobsuu hin danda'u ture. Egaa kun maal agarsiisaa? Seeruntu hin jiru biyya kana. Seeruntu jedhamu iyyuu hin jiru. Abbaan humnaa akka barbaade si godha jechuudha. Egaa diroonii kanaan dura aanaa Abuna Ginda Barat keessatti dhimma itti bahanii jiran Oromiyoo keessatti jechuudha. Baay'inaan kan dhimma itti bahaa jiran lola kaabaa kanarratti kan isaan fayyadamaa jiranii. Oromiyaa keessattis darbee fayyadamaa jiranii amma kallattumaan itti fufaniiran jechuudha. Kun maal agarsiisa? Mootummaan humna lafa irraa dadhabaa jiraachuusaa, loltuu fixachaa jiraachuusaa, kan qabu sanarraa immoo amantaa dhabuusaa agarsiisa jechuudha. Garuu duuchatti mootummaan diroonii fayyadamuunsaa baay'ee waan nama dinquuti. Because kanaan duras fayyadamaa turuma ture, ajjeesaatuma ture. Garuu egaa Itoophiyaan mana maree mootummoota gamtoomanii keessatti miseensadha. Garuu mootummoonni gamtooman lolli haa dhaabbatu jedhan malee nagaan haa bu'u jedhanii lallabu malee tarkaanfii fudhatan jiru yoggoo dugoggaa sanyii biyya kana keessatti gaggeeffamaa jira jechuudha. Hiittan mirga namummaa dachaadhaan kan ragaa guutuu kan amansiisaa ta'e osoo raawwachaa oolu dhaabsisuu hin dandeenye jechuudha. Even daangaa biyya tokko keessatti mootummaa waan godhu qabu uummata isaarratti nagaadhaaf jedhee waan biraatis ta'uu danda'a. Waraanarratti labsuu hin danda'u. Waraanarratti labsee oguu ajjeesaa jiru dhaabsisuu hin dandeenye. Barreeffamumaa fi karaa miidiyaatiin dabarsuudhaan tarkaanfii fudhachuu hin dandeenye jechuudha. Kun baay'ee nama gaddisiisa. Egaa atuu akkuma kaaste godina Lixa Shaggar aanaa meettaa Walqixxee irratti naannoo Midhaan irratti diroonii fayyadameera jechuudha. Mootummaan lola dheeggaddaa gaafa roobidhaa gaggeeffame irratti lolli sun waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin wal waraananii naannoo Minaaree fi Katkatoo gubbaa irratti egaa wal waraananii lolli sun lola lafarraati ka ture. Oofishaalii beekamaadha jechuudha. Uummanni naannoo sanaas ni beeka. Garuu mootummaan moo'ameennaan magaalaa sanii beeknaan diroonii fayyadaman jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo lakkoofsa lamaa sadiidhanii fagaatanii deeman jechuudha. Garuu diroonii sun gaafa roobii fi yeroo sadii baay'isawee kan deeme gaafa roobii gara galgalaati jechuudha. Uummata irratti boombii roobsan jechuudha qilleensarra. Ifin kan nama gaddisiisu mana tokko keessa barattoonni sadii ajjeefamanii jiran jechuudha. Maatii tokko keessa barattoonni obbolaan sadii ajjeefamanii jechuudha. Meettaa jechuun kiiloomeetira 100 magaalaa Finfinnee irra. Meettaa Walqixxee jechuun Finfinnee irra baay'ee fagoomte jechuudha. Addanatti mootummaan diroonii fayyadamee reebaa irra. Boombii gubbaadhaa irratti gadi roobsaa irraa uummata nagaa irratti jechuudha. Waraanni iddoon jiruu fi iddoon isaanitti roobsan gargar humni hidhatee deemu waraanuu danda'a. Waraana bahe waan ta'eef jechuudha. Garuu jidduu kanatti uummanni keenya dhumaa jira. Gonkumaa mootummaan kan gochuu hin qabu ture. Kunimmoo kan agarsiisu diinummaa uummata Oromoo irraa qabu agarsiisa. Obboleeyyan sadii aanaa meettaa irratti Walqixxee irraa kan ajjeefamanii maqaan isaanii nageenya ture. Tarrafaa Dhaqqabaa Damee, Mangistuu Dhaqqabaa Damee, Abaataa Dhaqqabaa Damee jedhamu jechuudha. Maatii barattoota mana tokko keessaa kan ajjeefamaniidha. Haga ammaatitti odeessaa haga kaleessa beetti kan jiru nama 14 ture. Har'a immoo gara nama 30 siqeera jechuudha. Diroon dhumaa, boombii dhumaan qilleensarraan itti darbatamee uummanni dhumaa jiru meettaa Walqixxeetti gara nama 30 siqeera jechuudha. Waan sadiimmoo immoo kana gabaasa kanallee addunyaadhaaf saaxiluun hin danda'amu. Because naannoo sanarraa neetworkiin badeera. Ibsaaniin gara galgalaa badee ture amma dhufuuf dhiisuusaan beeku uummanni dukkana keessa jiraachuudha. Uummata kana ibsaarraa balleessite akkuma naannoo Tigraay sana ibsaarraa balleessite quunnamtii waa hundaarraa balleessite dabadabuun inni uyyuu yakka beektaa. So uummanni aadaa meentaallee ammallee sagalee barbaada jechuudha. Uummata Oromoo jiru addunyaarra sagalee barbaada ajjechaa jumlaatti gaggeeffamaa jira. Kan du'aa jiru kan hidhatee jiru osoo hin taane uummata siiviliitu dhumaa jira. Garuu uummanni Oromoo ammallee waliif hin dammaqne waan ta'eef kanarratti dammaquu qaba. Kanaan dura soggaa darbe keessa Abuna Ginda Baratitti naannoo Cobii Galjallaa irratti boombiin darbatameera jechuudha diroonidhaan. Yeroo sanas lubbuu namoota hedduutu darba. Uummanni hedduunis naannoo sanii buqqeera jechuudha. So har'as meettaa Walqixxeetti kanumatu ta'eera waan ta'eef uummanni keenya waliif birmachuu qaba. Ajjeechaan kun itti fufuu danda'a waan ta'eef yeroodhaan yoo sagalee waliin ta'een ulfaatan asii jechuufanii
walqixxeetti gartee garaadha. Dhugaadha kaa beekamaadha uummanni keenya inuma iyyataa, inuma du'aa, inuma ajjeefamaa, inuma hidhamaa garuu sagalee dhabaa jiru. Addunyaan garuu uummata keenyatti sagalee kennaa hin jirtu. Addunyaan uummata keenyarraa callisaa jirti, dhaggeeffataa hin jirtu. Kanaaf ammallee namoonni carraa argattan sadarkaa idilee addunyaatti, mootummoota gamtoomanitti hundattuu ajjeechaa dhiittaa mirga namoomaa kan jumlaanis ta'e kophaa kophaa ajjeessan, hidhanii fi kanneen biroollee rakkoo uummata keenyaa kana addunyaa dhannoogaa dhaamsa raadiyoo sagalee bilisummaa Oromooti ta'a. Inni biraa shawaa ba'aa kanatti yeroo baay'ee uummanni keenya uummanni karrayyuu rakkoo guddootu isaan qunnama. Rakkoo haganan jedhamu yeroo hunda ni ajjeeffamu, ni dararfamu, jumlaadhaan ajjeeffamu, hin awwaalamu garuu irraan dhaabatu yeroo hunda. Ni yaadanna yeroo darbee abbootii gadaa lakkoofsan hedduu ta'anii bakka tokkotti rashananii kaan isaanii hidhanii ammaan kanallee warri du'a gaafa sanii jalaa hafanii amma yoonaa manneedhaa keessallee kan jirantu jira jechuudha. Kanarratti mee maal jetta jaal? Amma wanni godina Baha Shaggaritti ta'aa jiru fantallee ispeeshaalii fantallee Boosee naannoo sanatti ta'aa jiru baay'ee nama sukkadeessa. Egaa ajjechaa jumlaa kanaan dura abbootii gadaa Oromoo irratti yookiin immoo Karrayyuu irratti gaggeeffame walumaan agarreerra. Nama 14dha kan ajjeefame. Egaa waan suni dhugaan jara sanaa hin baane abbaan ajjeessa abaluu jedhanii walitti qabachuudhaan ala seera fuulduratti qaamni dhiyaatee murtii seeraa argate hin jiru agartee haga har'aatitti guyyaan eeggadda abbaan gadaa tokko ammallee itti dabalamee ajjeefamee jira Boosettirra. Maqaan isaanii amma Najalaa Badimalee Qabaayyuu abbaan gadaa ammallee dabalanii ajjeessaniira jechuudha. Kana qofa miti uummanni hedduun gandoota naannoo Shawaa Bahaa keessaa kan buqqa'aa jiru lakkoofsan qabachuudha. Naannoo Boosetti yakki naannoo sanarratti guyyaa guyyaa raawwatamaa jiru daraan olaanaadha jechuudha. So waan naannoo Boosettitti ta'aa jiru, naannoo Fantaaleetti ta'aa jiru, waan warra Gudduu Wallaggaatti, naannoo godina Salaaleetti ta'aa jiru waan addaa miti jechuudha. Mootummaa irratti xiyyeeffatee naannoo sanarratti ajjeechaa jimlaa gaggeessaa jira jechuudha. Qaamni gaafatu jiru. Sababni mootummaan immoo kana godhatu yeroo baay'ee waraana bilisummaa Oromoo deeggartu, waraana bilisummaa Oromoo nyaachiftu kan jedhu iddoo hundatti kan dhageessu. Kuni waan hin jirre, waan hin taane mootummaan danda'u waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisu yookiin immoo dhaabuu danda'utu itti jiraata. Yoo dadhabee isaan wajjin mari'atee nagaa buusutti itti jiraata malee maqaa waraana kanaa waraana sana dadhabee uummata nagaa ol deemee ajjeessu saamuun hidhuun daraaruun sirrii miti jechuudha. Ammallee taanaan borus taanaan sirrii miti jechuudha. Mootummaadha kan biyya bulchaa jiru malee waraana bilisummaa Oromoo miti. Horii Guduruu Wallaggaan natu bulchee erga jedhee waraana bilisummaa Oromoo iddoo sanarraa kaasu yoo dadhabe isaan wajjin mari'atee waan isaan barbaadan gaafatee nagaa buusuudhaan ala uummata nagaa jimlaan ajjeesuun hidhuun buqqisuun gonkumaa sirrii miti jechuudha. Kana qofa miti godina Salaaleetti kan nama gaddisiisu aadaa Wacaalee magaala Gumbichuu irratti barataa tokko fannisanii ajjeesanii jechuudha warri humna addaa Oromiyaa. Magaala Gumbichuu keessatti guyyaa adiidhaan waraana bilisummaa Oromoo deeggartaa, waraana bilisummaa Oromoo nyaachifta jedhanii ajjeessan jechuudha. Qeerroon kun Buttaa Alamuu jedhama. Gaafa 1922 jechuun onkoloneessa kana keessaa jechuudha. Eeggadduma darbe kana jechuudha gaafa kibxata ta'a jechuudha 1900. Gaafa kibxata magaala Gumbichuu irratti Qeerroo Buttaa Alamuu jedhamu fannisanii ajjeessan jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo deeggartee, waraana bilisummaa Oromoo nyaachiftee jedhan jechuudha. Maal jechuudha kun namni sun waraana qawwee of harkaan qabu yookiin immoo mallattoo waraana bilisummaa Oromoo agarsiisu tokko hin qabu yookiin dhukaasa waraana mootummaatti hin dhukaasne akkamiin namni nagaa ajjeefamee fannifamuu danda'a? Beeki wanti kana godhaniif tari iddoo hundatti kun hin taasifama. Ajjechan jimlaa kun hin taasifama. Qeerroo kana Gumbichuu irratti fannisuun qeerroo biraa akka jiilee mootummaa kana faallaa akka hin deemne akkuma isaan jedhan immoo ayidolojii gurbaan sun tarii waraana bilisummaa Oromoo deeggaru qabaachuu danda'a. Jiilchuudhaaf godhu jechuudha. Garuu uummata daraaraa buqqisaa ajjeesa uummanni itti jiilchitee dhaabdu hin jiru jiraatulleedha jechuudha. Inumaayyuu haaguma dhiigni nama keenyaa jibu dhiigni nama biraa immoo danfaa deema jechuudha. Haaguma roorroon jabaattu xiiqiin jabaachaa deema jechuudha. Namni xiiqeeffate immoo karaa isaa ta'uun karaa sirna gabroffataa kana ofirraa kaasuu danda'uun
halba saa jabeecha malee halba saa dirreessu jechuudha. So yeroo butaa alamu gubbichuurratti fannisuu gonkuma Oromoo jiilchuu hin danda'u jedhee nama dhaara akka kiyyatte jechuudha. Kanaaf sulullee fudhataman qabu yakkallee. Inni guddaan garuu uummanni keenya ammallee inni tokko rafaa jira, inni tokko booda ajjeefamaa jira, buqqa'aa jira, daraara hamaa keessa jira jechuudha. Kanaafi uummanni keenya ammallee yoo walii dammaqe malee, yoo dammaqee ijaarame malee, kan ijaarame yoo humnoome malee, kan humnoome sun yoo ofirraa faccise yookiin immoo fincile malee, rakkoon jimlaan nutti deemu yookiin immoo akka Oromoon nutti deemu baay'ee olaanaadha. Asii jechuun barbaade ta'a. Egaa wanni Oromiyaa keessatti ta'aa jiru, keessumattuu uummata Oromoo irratti ta'aatii jiru mootummoota dhufaa darbaadhaan waan hamaa fi waan nama gaddisiisudha. Garuu uummanni Oromoo hin jilbeenfatu, hin cabu, hin du'a malee, du'ee dhabama malee. Gaafa tokko du'u, tokkotu dhalata. Gaafa tokko hidhu, tokkotu hidhaa dhaabaa. Gaafa tokko hidhamu. Gartee kanaafuu baay'inni keenya immoo haga yoonaa mataa ol qabachiisee nu tursiise jechuudha. Osoo akka uummata biroo ta'e, uummanni addunyaa kanarra rakkoo akkasiitti hin badanne ni jiru. Ni yaadattoo ta'e uummata biigizim yoon dogongoruu baadhu uummata biigizim kan jedhaman addunyaa kanarra dachee kanarra ni badan jechuudha. Osoo baay'ina qabaachuu baannee, osoo beekan tokko gaafa ajjeefamu, beekan tokko dhalachuu baatee, beekan tokko gaafa hidhamu, beekan tokko hidhaadha bahuu baatee, Oromoonis akkasumatti bada jechuudha addunyaa kanarra lafa kanarra jiru. Kanaaf mootummaan dhufaa darbaa Oromoon wanni inni hin goone hin jiru wanni inni dhufaa darbaan jechuudha. Hundi isaayyuu gaafa dubbiin itti jabaatte Oromoodha, nanammadha, nan jaaladha, nan farfadha maal jedha. Gaafa immoo xiqqoo isheedhaa boqonnaa argate Oromoodha hidhaa hin ajjeessaa maal godha? Gidduu kana immoo maaltu ta'e? Siyaasni xiqqoo jalaa dabeera fakkaata. Warri alaa kun immoo Ameerikaa dabalatee gamtaan Afrikaa qoqqophii adda addaa irra kaa'atii jiru. Akkuma beekamu torban darbe keessa meeshaaleen gara alaatii akka hin gallee fi wantoota tokko tokko irratti qophii irra kaa'anii jiru jechuudha. Kanaaf maal gochaa jira mootummaan guyyaa borii kanatti? Hiriira deeggarsaa waamaa jira jechuudha. Hiriirri deeggarsaa kun immoo maal of keessaa qaba? Dhuguma uummanni biyya kanaa jaalatee, sirna kana jaalatee hiriira kana ba'aa jira moo dirqameeti moo bu'aan hiriira sanaa maali? Mootummaan maalirraa argata? Dhuguma amma gamtaa Afrikaas ta'e, Ameerikaas ta'e, biyyoonni qoqqobbii diinagdees haa ta'u gama biraatiin mootummaa biyya kanarra kaa'anii fi ammallee kaa'atii jiran kun hiriirri booru uummata dirqisiisanii, uummata waan nyaatanii bulan hin qabne, uummata hojii guyyaatti dafqanii qoonqoo isaanii duuffatanii buluudhaaf dhama'an kanarraa oolchee hiriira baasuudhaaf borutti karoorfate kana waan silaa biyyoonni kun karoorfatan sanarraa dhaabuu hin danda'a. Ana waan danda'u natti hin fakkaatu. Kanaafuu hiriirri boriitti mootummaan itti deemu kunillee waan bu'aa qabu natti hin fakkaatu. Mee asirraa wanni jettu yoo jiraate gaggabaabsii mata duree keenya isa dhumaa kan ta'etti waa tokko tokko irraa dubbannee yeroo hin qabnus nu dhumaa jirra. Mee hiriira boruu kanarratti maal jettame? Galatoomi Jaashumburaa egaa atuu yookaan asteerta amma qabiyyeen hiriira sanbata dhufu yookiin boruu kuni inni guddaan Itoophiyaa dhafaa dhaabbannoo waloodhanii waan jedhu kanaadha. Inni guddaan kaayyoon isaanii inni guddaan garuu waan biyyoonni lixaadha. Qophiiwwan garaagaraa irra kaa'aa turanii fi irra kaa'aa jiran isaan kana balaaleffachuudhaaf jedhaniitiin deeggarsa barbaacha yookiin immoo uummanni biyya kanaa PPN deeggaraa waan warri lixaa kaasan kana hin fudhatu hin barbaadu jedhanii itti agarsiisuu barbaadaniitiin hiriira kana baasuudhaaf kaayyeffatanii sochiilee jalqabanii jiran jechuudha. Inni guddaan biyyoonni lixaa yookiin immoo kan akka Ameerikaa, biyyoonni Awurooppaa dabalataan illee gamtaan manni maree gamtaa mootummoota gamtoomanii manni maree warra kan Awurooppaadha. Gamtaan Awurooppaa jechuun kooti. Labsiiwwan garaagaraa baasaa jiranii gura garaagaraa illee mootummaa kanarra teechisaa jiran jechuudha. Sanaan wal qabatee uggurri sun yookiin immoo qoqqobbiin sun diinagdee biyya kanaa akkaan miidha. Diinagdeen biyya kanaa immoo miidhama jennaan siyaasni biyya kanaa illee laaffataa deemaa waan mootummaan illee amma ulee of harkaa qabu yookiin immoo waraana of harkaa qabu kun bor waan ittiin nyaachisuudha mee diinagdee kufaa deemaa jechuudha. Orrodii diinagdeen biyya kanaa amma kufaa jira. Dandamachuudhaaf jecha illee qoqqabbii meeshaalee 38 irratti gara biyya alaatti gara biyya keessatti galan irratti qoqqabbii mootummaan kun kaa'eera. Sunillee doolaara achirraa argamu sana ofiif sharafachuudhaaf barbaadeti jechuudha. Kana qofa miti Jaalshumbura amma mootummaan doolaara ofii argachuudhaaf jedhee sharafa biyya alaa kana ofii argachuudhaaf jedhee waan baankiin biyyoolessaa hin beekne
birrii biyya kanaa biiliyoona 200 ofii isaatiin maxxanseera kan jedhamu jira jechuudha. Kun jechuun mootummaan diinagdeedhaan kufeera waan ta'eef karaa al kallattiitiin ofii tattaafatee xiqqoo dandamachiisuu kan danda'u yaallachaa jira jechuudha. Kanaaf egaa dhiibbaa mirga namoomaa biyya kana keessatti ispeeshaalii Oromiyaadhaa fi naannoo Tigraay irratti ta'u bu'uura godhachuudhaan biyyoonni lixaa mootummoota gamtooman Ameerikaa, gamtaan Awurooppaa isaan kun hundi isaanii qoqqabbiiwwan garaagaraa kaa'aa jiranii itti fufaaran jechuudha. Oromoon waraana hanga dhaabbatutti dhiibbaa mirga namoomaa hanga dhaabbatutti inni sun waan dhaabbatu miti tumuu fi yaada. Garuu mootummaan isa kana ofirraa fachisuudhaaf yookiin immoo deeggarsa biyyoota biraa kan akkasaa kan akka waliin loo waliin tolfattee Oromoon kan akka isaa kan akka Eertiraa kan akka biyyoota kan akka Raashiyaa kan akka Kooriyaa kan akka Turk biyyoota akkasii kana immoo jajjabeessee deeggarsa keessatti fufaa jechuudha fi hiriira kana borutti waamee jechuudha. Garuu hiriirri kun akkamitti bahamaa irraa yoo jennee kan naannu taane dirqii dhammalee fedhii nanii miti jechuudha. Fedhii dirqii fakkaatuun kan isaan hiriira kana baasaa jiranii barsiisonni magaalaa Finfinnee amma bahuu qabdaniidhaan dirqisiifamanii jiran yoo bahuu baattan eenyu akka deeggartan ni beekamtanii tarkaanfii isin irratti fudhatamanii sodaachisaa jiru jechuudha. Gama biraatiin waldaalee IMS'dhaan yookiin immoo imaaxadhaan Finfinnee fi naannawa Finfinnee irratti kanaan dura gurmaa'an hundi isaanii hiriira kanarratti akka hirmaatan dirqisiifamaa jiran jechuudha. Waldaaleen fakkeenyaaf magaala sulultaa, ona sulultaa, aanaa Barrag, magaala Lagaxaafuu, magaala Saddaafaa, magaala Hulutaa, magaala Buraayyuu, magaala Sabbataarraa waldaaleen IMS'dhaan hundeeffaman hundi isaanii hiriira akka bahan godhaman jechuudha. Waldaaleen sun hunduu miseensa BBN jedhanii amanu waan ta'eef. Waldaaleen amma fakkeenyaaf darbaa simmintoo irratti warri guddaan hundi isaanii hiriira kanarratti akka isaan hirmaatan kallattiin kaa'amee fi jiraachuu yoo hafan rakkoo biraa keessa akkasidha. Finfinnee irratti barsiisonni hundi isaanii, imaaxawaaleen hundi isaanii, jaarmeeyaaleen hundi isaanii akka hirmaatan dhiibbaan irratti hojjetamaa ture hojjetamaa jira jechuudha. Garuu namni alaala taa'u akkamitti ilaala hiriirri kun fedhiidhaan fedhii uummataatiin akka bahamaa jiru akka deemaa jirutti ilaalaa jechuudha. Garuu kijiba dirqii fedhii fakkaatuun uummata baasaa jiranii uummatni illee bahee sagalee akka dhageessu gochaa jiranii sarangaa walumaan laallaa garuu bu'aa qabu moo hin qabu bu'aan inni qabu jiru fakkeessuudha malee. Uummanni garaa isaa keessatti ni beeka. Uummanni magaalaa Finfinnee kun yaa'u miskiina waan ta'eef beekta jireenyi kun raateseera raate'eeti malee waan isa keessa jiru baasee dubbachuudhaaf rakkate malee ni beeka jechuudha. Mana kiraa keessa kan jiru akkamitti akka jiraatu hojjetaan mootummaa akkatti akka jiraatu jiruun humnaa ol akkatti ta'e. Jireenya akkamitti akka qaalee akkatti akka mi'aaye ni beekan rakkachaatuma jiran garuu mirga isaanii kana itti fayyadamuun beekan uummanni magaalaa Finfinnee kun dhugumas hin jira mirga isaanii akkuma dirqama isaanii baatan mirga isaaniitti fayyadamuun danda'anii akkuma bishaan gabatee kanarra dandamu jajallatu malee egaa hundaafuu bullee laalla waan isaa bu'aa hagas bara qabu hin jiru bilchinaan si jechuun barbaadetti hirrii barbaadamu kun. Egaa haalli biyyattii kana keessa jiru baay'ee rakkoodha. Uummata keenya hedduu isaanii kaan isaanii ajjeessaa jira, kaan isaanii hidhaa jira, kaan isaanii biyyaa baasatee jira. Keessumattuu immoo waan nama gaddisiisu rakkoo biyya kanaa wajjin wal qabatee namoonni baay'een isaanii biyya kanarraa baqatanii godaantummaadhaaf saaxilamanii hedduun isaanii biyyoota garaagaraatti du'aatiidhaaf warra saaxilaman, kuun isaanii galaana irratti warra du'anii fi kun isaanii immoo fardaalawwan biyya gara garaatiin warra ajjeeffamanidha. Egaa maal agarree miidiyaa hawaasaa kanarratti gidduu kana wanti deemati jiru biyya Malaawiitti awwaalchi reeffa lammiilee Itoophiyaa ta'an baay'een isaanii haga 72 kan ta'anidha kan mul'ataati jiru. Egaa kun maa inni akka ragaan bahe kun ibsutti namoonni kun namoota biyya Itoophiyaa irraa godaanan warra ta'edha kan ibsu jechuudha. Egaa kun maali rakkoonsaa osoo biyyi nagaa qabaattee jaalalli jiraatee waraanni jiraachuu baatee uummanni kun biyya kanaa godaananii rakkoo akkasiitiifis saaxilaman jechuudha. Kanaaf rakkoodha jechuudha. Dhumarratti mootummaan naannoo Tigraayitii fi mootummaan PP jaarsummaa gamtaa Afrikaatiin yeroo darbe qabamee kan ture ni hafee ni beekama. Gidduu kanammoo araaraaf waan deeman fakkaata. Baay'ee jaallee shukuraa gara tolfatuu kaasteerta waan amma marii warra TPLF fi mootummaa misgiinaa kan wajjin deemu mariin kun waan Oromoo waan hin ammanneef waan milkaa'u miti. Lammata waraana osoo hin dhaabin waraana of gaggeessaa marii biyyoolessaa yookiin marii araaraa ta'een jechuun kijiba. Bu'uura irraa mariin nagaatu barbaadama taanaan waraana dhaabutu barbaadama taanaan jalqaba
warri birziginnaa waraana isaa kaampitti dachaafachuu, waraana bilisummaa Oromootiinis marii keessatti akka hirmaatu waamicha gochuu fi sana booda qaamni marii kana mariisisu qaamni sadaffaa ta'uu danda'a. Haala injifamuun itti jiraata jechuudha. Kanaan ala marii kana ni milkeessina jechuun kijibaa jechuudha. Egaa isaan kan barbaadan warri bilisummaa takkaa bo'amanii caafirra oogaan mariitti seenuu danda'a. Kanarraa kan hafe garuu isaan amma harki micciirramee mariitti seenuu hin danda'anii dubbii waraana bilisummaa Oromootis waan waati kaastedha. Waan guyyaa lama yookiin torbee lamatti balleessan miti agarrees jira waan ta'eef inni kanaan inni biraa ani dhumarratti dubbachuu barbaadu Oromoon amma yeroodhaanii irma deddeebinee dubbanna yeroodhaan ammallee haa dammaqnu, haa ijaarrannu, haa tokkoomnu, haa humnoomnu yoo sana hin ta'in dabaleen Oromoon nyaatamuun kun haga yoomitti dhoofa? Balaansaa baay'ee qabaadha. Kanaaf hundiyyuu waan gola Oromiyaa tokko irratti deemu kun dhaabbachuu qaba jedhee namni sagalee ta'utti jiraata. Sagalee tokkoon dhaabbachuutti jiraata. Callisuun hayyoota keenyaa, callisuun dhaabbilee siyaasaa keenyaa agartee wantoonni isaa baay'ee hamaadha. Boruunsa agartee waan Oromoo irratti boru inni fidu, dhiibbaan inni fidu baay'ee olaanaadha waan ta'eef ani kan wayichuun barbaada. Egaan kabajamtoota, dhaggeeffattoota fi do'attoota keenya, qophiin keenya kanarraa har'aaf qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Asirratti raawwannee jirra. Qophiilee keenya torbanii kan biraa qabannee haga walitti deebinutti qophiilee raadiyoo sagalee bilisummaa Oromoo hafan biroo waliin turtii gaarii isiniin jedha. Abdiin jaarraa tokkicha nu wal jaalate maanu doorsisu sidamnaan kophaa natti roorrisu. Nu wal jaalate maanu doorsisu sidamnaan kophaa natti roorrisu. Yaa abdii koo dhugaan si faana bannaani. Dachin soban na lame ya abdi kodu gabadde debisu foda meno darafame ya abdi ko ya rabbi no birmadu dadam ne rano gamme ya abdi kodu gatu hika duru bare dupin arilu gamme barika tae gagada antigame mali mali ansi jalami dame Mali mali ansi jala miidhame warri keenya warra dhugaa leellisuudha falli keenya sirna gadaa deebisuudha falli keenya sirna gadaa deebisuudha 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 sirna gadaa deebisuudha. Debi suda, sinna gada debi suda. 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 Lallisa kiyya boona sabni lallisu si yaadeen abdii kiyya abdiin jaarraa tokkicha nu wal jaalate maanu doorsisu sidamnaan kophaa natti roorrisu. Nu wal jaalate maanu doorsisu sidamnaan kophaa natti roorrisu. Thank you.
kenya wale dachi kenya tawale ya abdi ko garagaltu barana mu min laf matasa walale ko tabdi ko baradu fe darbu gabi utungala kenya tate ya abdi ko gadab gadado nun altu gafa gadan kenya tate barikata ega gadandi game Mali mali ansi jalami ame Mali mali ansi jalami ame Warri Kenya warradu gale li suda Fali Kenya sitna gada debi suda Fali Kenya sitna gada debi suda Debi suda, debi suda sitna gada debi suda Debi suda, debi suda sitna gada debi suda Debi suda, debi suda sitna gada debi suda Debi suda Devi Suda, Sinna Gada, Devi Suda, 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 Devi Suda, Sinna Gada, Devi Suda.